warri Moyale constituency guyyaa sun constituency namcho wal gaafannani warri waan jedhe nuteenna bedel block tokko constituency tochinu block lam lo tolchinaa jedhe block agam lam tolchin constituency boundary guliyanu district durita Moyale ni laftisi chuftinu community land chuftinu community land agumgetu sunin sololo leo atlaltu sololo ni ka community land hekta kumdi bishani tif sagaltami tokko 240,000 hectares kabt ta wodi sun saden 591 240.38 Moyale leni sololo len chuftinu laf community land mani fakanje fulangari kom chuftinu community land nit laf public kejira laf private kejira 591 240,000 hectares lafti eger block kisu nam kareger register to chan kaeger community land it register to chan akam to chan wal garsifna isanitimna block sunam registration akam demti wal barsifna beta community land boundary ni county level indemtu boundary county referendum itdan ojajijiran referendum injijiram darti boundary constituency IBC gan kudanta jijir boundary ni wodi badagan kudani IBC jijirti boundary community land sun tokolle gulindemtu akaboti laftite net akasi chora namu wal gafatani aboti bitaisani yonu laften tokolle registration to chum fe netani bitaisanum jirti yonu funetti private defanetani le isanum jirti bitta aboti ni sani tanaf sulle ya sulle nduf amma wonni senjentan wonni huwanareti akisinu le nuncan akisile sen chane sadit fudana wana mina manjedu olla galenu le nam chufana somnani wana mi wolin jedu yono community narma ori diri khana committee ba fanne burji challaniti boran challaniti laftin wuju folumante nenne nami yaad betta mo yale sololo le gargari ba sayre isanu magafas do fejere betta nunjen yaadu misangar sisin isani lente sambabata wori marsabeti aksaku registering to chinai dhageetanii amma warri qararri kasaaku jirulleeni kaleessa mititi woltun register dhageetanii dhageetanii si wasun nubita warri saaku aksaku constituency registration nutocha jechu jirra ka qararriin kee jirtu ka songaan kee jirtu ka leeyaayin kee jirtu elpuusin kee jirtu akkasechu jirra amma warrummaan leessa misi hareendila waan jedhu lafum reendila tanayyuu cufa qararri worilleen ittum daraa World registration no tocha ya admosi ka waralle indin nebita sullenu fudanne tanafu jere fujar so hoje cufir debe wanjedu yo wonni ka registration tochani atabbo armana tinta kinin injirtu tunte na oma sin keninu arm ke baate intifatini injirtu dagetani wonni akana injirtu adum gutachu jirra tanafu an kallanu makumbulle hanuni nullen baran yo no ballifanne to fannenne adum kesa yu workshop wana reti yakko jere fuji fi banu public participation ille gumichu fi amte njetu amma isanu madi ka hana gafin san ke jirtu ga dindiat yo duniya misima ga yam nore korinu jira armum bullani gafi to kirro lagarta wakasi uma yu nudura ndemani du woni nu demu jruf land registration inum tofan suwanu toligalu mal land registration committee into fun yo sin jirat woni nu dugalu mal toksun manje nani lafti miziman sangar tanton chofti ta kasumte tunini yo nu registering tochine nu sirkala be ki nu ak sirkala lo jadu banne yo sani registration chofta chofembe nu le ta advantage ma ramalle la lada nubita aga ma custodian isanin jenne amo sani isanu manar kuman nu qabada nu fi indande netani tanu damne tam
ammoo duuba aadaa lafaa jira bittata aadaa lafaatti waan kan isaaniin jechuu jira aadaa kan laazima tolfan yoo lafti sun jiraate lafti akkasumtee jiraate laazima rejistireeshin malle so in bal'ifannaa iniifannaani garama isiin qabdullee hin beeknu ammoo amma tanatti deadline dhibii hin qabnu akkasiinis amma kama tunataka kufanya mabadiliko yoyote iko mbele yetu siku nyingine. Kwa saa hizi tuhakikishe kwamba kabla ya deadline tumepeleka document inventory yote tumetengeneza iwe mbele ya minister. Tulifanya hivyo kwa sababu hadi sasa Moyale tuko na amani. Tunafaa kushukuru Mungu. Tunafaa kuwashukuru na tunafaa kushukuru Mungu kila wakati. Bila maendeleo, bila amani hatutafika kila kona, na bila amani hatutafanya maendeleo. Kwa hivyo kwa nyinyi ambao mmefanya bidii sana, kila wakati kukitokezea shida hapa na pale mmekuwa mkikimbia, mkijua kwamba pia hiyo ni kufanya kwa moyo voluntarily. Hakuna mtu anaweza kuwalipa kwa kazi nzuri, kazi ngumu ambao mmekuwa mkifanya. Tunawashukuru sana na tunawaomba kuendelea na moyo huo, na watu wa Moyale pia Sololo kila kona muendelee kukaa kwa amani, na hivyo tunaweza kuongea mambo ya maendeleo. Mkunini wanken. This is for our children and the children of our children. This is our future. Laftanda meju tiraya amo wanu dalete rataf. Kamosi sasa tukikuja kuongea mambo yetu hapa, tuongee laftana kami registration to China. Akasomfe. Politics aside. So faidana ankabtu. Omamba na andert, kurale na andert. Yo 122 mane sunoma na andert. Tufanye kazi. Tuhakikishe kwamba yale ambao tunazungumzia ni kwa faida yetu. Angalia vizuri hapa. Wakati Dr. Hussein anatupatia pesa, wakati hawa wanapatia Mohamed anatupatia pesa, wakati PPG wanatupatia pesa, hawajatuuliza warukura sana layama nunjen aboka nunjetaneza warke yamaen lakisa wansi asu tafadhali sana haitusaidii. Agnami dhalate aadaa laftitun inum jirti, aadaan tun inum jirti. Keenyaalleen ruhuruun argan. Aadaa tanamme in beddelanii yaa'an. Laftallee duruun hin beekan. Isita durii taan rakkoo namni seentee beddelaniif maanii tokko si gaafadha. Tokko dabilleen duruu ooluma dhufe. Harma hubatte? Akki nu beeknu akki nu ijoollumaas dhalan laftii teennin tajaaroleen teen durii nu agarsiifte. Keenya keessatti arma ag lafatitti dhalatti siyolloo sun bakka gaarmeeroo fula jekshenisu. Amiyoon ulaal achiiyyuu amma dirat keessa gadhalat sun cufee asin girte laf dhibi. Dab duraan namoota sun sirkaal kee jiru nami gaafas nami guddaa nam dabsi. Amma yoo amma aadatan jijjiiran dab duraan dabri sun maan na qarqaaran ayya dabee dabre. Noonana semina ji afuri ajuan kadum. Semina su keessa yaayu waan nutti himan. Nusra stage nu keessa jinsulini waan semina suni yaayu waan nu rafuudha yaa fuudha itti jedhani art ejjina warqan irra caqasumal. Waan fula warri ga'een isi wanni galee kalee suni guyyaa gaafasiiti warri waan jedhe Kenya mzima keessa 15 counties kaduri maqaan isii kaduri serikali Kenya gaafa ferenji kaayeti jedhe county kaasoken lafsun community land jedhani community landing gaafasi guyyaa isii mission isii waan isii dubbataayiti jedhani taarikii 30 nu jedhani taji afuri taarikii 30 suni wanni adwani kun waan torfatinu taarikii 30 yoo baate isi waan sun akirura fudhisi jirtumo wanni sun SGT warkan gaafatu laftiam community register tu wana gaafatu aki location ali kulana ko batuna mara register mo aki gorsadi namila ko batuna mara register mo akabi na mara register ni gaafama ina lafti community ustura wale ko bata wajah ustura ukti wale ko batu akabi na mara register ni aki location amo aki gorsadi na mara register mo akabi na mara register ni gaafacha dita County Turkana isini hektar miliyon torba qabdi.
miliyoon 7 hektaar eekaa miliyoon 17 qabdi cuf blook tokko tolchite guyyaa inventory tan deebisite hujii namaa wal gaafan tanaayyuu hin dandeenyu jettee assembly yaamte nama ganga cuf walta barbaadu hin dandeenye jettee MCAs yaamte deadline tun nu dabartimaan ta'an Turkaana mizima one land block tolchina geessina gaaf dhibi gargar baafna inventory warra block tokko dubbii fi gabaabsit wiki onana guyyaa assembly marsabee dinu Nairobi waliin teenne anin dhumnu guyyaa sun wanni anin dhufinii fi assembly Turkaanaatti amma wanni kayyaa block tolchanii option maanii gargar baafna kawaan kan assembly gulyaan assembly fi warra executive waliin teenne hayya inventory deadline dabartine block keenachi kenne registraan block tokko qarxaasi fudhatee dhufaayyoo nu miiloo 17 fulaan cuftiinu lafifii beetti gosti cuftiinu 17 sun lafifii beetti akkamiin am registration tochinaa wal gaafan waan blockaa kan wanni midhaasaniif waan inventory deadline suniif tochan yoo gaafas hin tochini korii kun hin jiru dhuga sanii korii kun hin jiru wanni wal gaafatan hin jirtu community land hin jirtu wanni registranu hin jirtu so wanni wal gaafatan hin jirtu warri gaafas akkanaatir goomelee wama yakin yoo feetan mooyyaleef sololollee waltira ku feetan gaaf registration tochitan suniin isiyyuu cufee hedde bisaa marsabeet counting block to community landedha intaati hojja waliigaltaan waliigalis feeti lafti teessan callaa wataate marsabeet namami kee qubat dubbiin community land shaniitu hin jirtu marsabeet countiinuu block tokko sheria tokko itti midhaasina committee tokko itti baasina committee tokko nu akka county manajettanii yoo san registrar qubsitanii nami cuftiinuu tokkollee laftii tunillee hin dhibamtu arganii sulleen hin taate ammaan jennaan beeta blockii lama 5 county marsabeeti ammoo inni sa'irra fedhan block sun 5 waltiin gad dhuftanii nam block sun kiyyee nam haajarra qab ka interest irra qab cuf gaaddis tokko ittiin dhuftanii wal gaafatan inni sa'irra fedhan sun callaa block sun 5 nam blockii sun kiyyee ka kiyyin jedhini ammoo anin haqqi akkanaa keessa qabeen su haqqi dhibiyyuun qabu interest laftan maayindelee tolchaa keessa qabe cuf gaaddis tokko jalteettanii nama cuf saayinii irraa fuutanii akkasii wal dhageettan wanni kun waan karaa uyyiirraayis tolchan yoo ati register tolchitee illee namni tokkolleen kaalaa dhowwan hin jiru ammallee deebi'a namni tokko yoo ati nam sololoo register tolchite block tokkoyyuu nam nootorii irra dhowwuu hin dandeettu bokkeenni roobee wanni hin roobin aadaan ati irra dhowartuun hin jirtu yoo warri bisaan hin qabne fulaatteessan bisaan qabdi horii warra laazima dhug aadaatti midhaasan malee aadaa sun eenyu midhaas warra abbootii labsuniiti aadaan ati midhaasuu hin dandeenye namni tokkollee min seenini sun sheriyaan sun kubaaltu sun hin kubaalan maan jennaan private landiin lafti laf communityiti communityin eenyu abbaa beekan register tochan duwwaan kan guddoo itti fin dhibinaa kun waan raisa waan tokko isanin jedhu waan community landi tension keessa fuudha tension afaan boraanti maan jira sodaa waan gartee tokko keessa fuudhanii waan sodaa waan jibbaallee nam dhibiin jibbaa haqqi isaa harmatti hin balleessallee keessa fuudha sulleen hin taatu kwasamu waan jennaan lafti sirkaal qabdi beeta waan mucaan sun reefu dhageetanii san gosti koo laftan kee jira aadaan keenya akkasetti akkamii warsun haqqi warra badii dhowwanii duub gaafa laftan register tochan warri sulleen haqqi hin dhabne sheriyaa beeta keenyaa inni artitti nu gasoome dubbii jirtu nami tokkolleen community land register tochanii haqqi isaa dhowwan hin jiru wanni waan communityiti yoo atin community taatellee diqayyoon taalleen community guddayoon taalleen community keenyaanu dhibisiin qabduyyuu community gurdoon nam dabsee qabdii waan kan midhaasan akka dabisu cuuf lafaa batu nam walirraa gargariidhaniiniti tamiishoo ani saniin jedhe waan community landi baradha akreefu inni baradha yoo barattan registration uyyisii duuda dubbii harakkaa dhaltanii wasaayinii naxanii register keetanii lokkuuf dhooftanii keessa baa'uu dadhabdan finsettochina ansun sadeen callaa saniin jedhe kitu moja wacha niwaambia hakuna ardhi ya community
ambaye inazozaniwa itakuwa registered. Hakuna. Hiyo ni ya regulation. Hakuna. Hiyo ni kusema nini? Mukisozania ardhi ya community, hata moja itakuwa registered. Na mimi nikiwaambia ibia siri kidogo, serikali ya county si wako hapa, governor iko sio? Si waziri iko? My PSs wanajaa hapa. Wanataka mzozanie ndio wabaki na hiyo mamlaka. Serikali ya national wanataka mzozanie ndio wabaki na hiyo mamlaka. Na sheria inasema ardhi ya community inasimamiwa na community. Na community kusimamia mpaka iwe registered ndio itoke kwa mkono ya county iende kwa mkono ya. Sasa mkizozania mtaregister lini? Tafadhali, kama haki yako unaona imeharibiwa zamani, tuelezane namna gani unaweza pata bila mzozo, bila hasira, bila kuacha mwingine, bila kufanya kisiri. Si hata sisi tutacomplain akiangalia Rendile tu. Mnataka kufuta msichana kazi. Si tunataka awe kama ile chairman. Hata kazi yake hakuna. Angalia, yeye anasimamia kaunti 10. Akifanya yake mbaya Marsabit, si hata ile cha Nairobi atatolewa. Si ameshindwa na yake. Hakuna kaunti imeendelea mambo ya community land mpaka saa hii nawaambia kama Marsabit. Ndio kaunti zingine zote wanaangalia hapa, tumetumwa kufanya kazi na yeye, tunaendelea na inaendelea vizuri.